Akkam jirtu maatiiwwan Taaddee Tuub kan biyya keessaaf ala teessanii barnoota keenya hordoftan. Barnoota keenya yeroo darbee keessatti jechoota gama boodaan sagalee dheeraa qaban kutaa 16ffaa keessatti waliin eegallee turre. Maarree har'as jechoota gama boodaan sagalee dheeraa qaban isiniif qabadhee dhufeen jira. Sababni isaas maatiin keenya baay'ee dabalaa waan jiruuf hirmaannaan keessan waan nu gammachiiseef viidiyoo guyyaa guyyaadhaan gadi isiniif lakkisuutti kaanee jirra. Ammallee kan isinirraa eegamu warra maatii keenya hin taaneef sheer gochuudhaan bira nuuf qaqqabsiistanii sabiskiraayib gootanii akka nu bira dhaabbattan kabajaan isin gaafanna. Mata dureen kuni maal jedhaa? Jechoota gama boodaan sagalee dheeraa qaban jedha. Irran isinii deebi'aa. Jechoota gama boodaan sagalee dheeraa qaban jedha. Yeroo darbe maal jedheen ture? Viidiyoo koo yeroo jalqabaa keessatti yeroon isinitti himetti maal jennee turre? Qubeef qubeen sagalee ta'a, sagaleef sagaleen jecha ta'a, jechaaf jechi hima ta'a, himaaf himni keeyyata ta'a isiniin jedheen ture. Maarree kun inni asiin barraa'ee jiru sagalee gabaabaadha. Kun immoo sagalee dheeraadha. Sagaleewwan kana yeroo dubbisnu jecha maal jedhu argannaa kan jedhu waliin haa ilaallu. Sagaleen kun gaafa dubbisnu kuu, inni kun immoo taa dheeraa waan ta'eef jechuudha. Gaafa sagalee kana lamaan walitti fidnu maal argannaa? Jecha kutaa, kutaa, maa, mii. Sagaleewwan kana gaafa walitti fidnu jecha maal jedhu argannaa? Mamii, mamii, haa, roo. Sagalee kana lamaan gaafa walitti fidnu haroo, haroo, dhuu, gaa. Gaafa sagalee kana walitti fidnu dhugaa, dhugaa. Baay'ee gaariidha. Inni kuni sagalee gabaabaa. Kuni sagalee gabaabaa. Kuni sagalee gabaabaa. Kuni sagalee gabaabaadha jechuudha. Sagalee dheeraan immoo kunoo isa kana. Inni kun sagalee dheeraadha. Inni kun sagalee dheeraadha. Inni kun sagalee dheeraadha. Inni kun sagalee dheeraadha. Sagaleen maal ta'uu ree jenne? Jecha ta'uu jenne. Al tokko isiniin dubbisaa. Kutaa, kutaa, kutaa. Mamii, mamii, mamii. Haroo, haroo, haroo. Dhugaa, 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 dhugaa. Baay'ee gaariidha. Barnoonni keenya ittuma fufee jira. Maal jedha kuni? Jechoota gama boodaan sagalee dheeraa qaban jedha. Dhuu, guu. Sagalee kana gaafa walitti fidnu dhuguu, dhuguu. Bishaan. Sagalee kana gaafa walitti fidnu bishaan, bishaan. Gadaa. Sagalee kana gaafa walitti fidnu gadaa, gadaa. Galii. Sagalee kana gaafa walitti fidnu galii, galii, galii jedha. Kuni sagalee gabaabaadha. Gaafa dubbisnu sagalee kana dhuu. Kunis sagalee gabaabaadha. Gaafa dubbisnu bii. Kunis sagalee gabaabaadha. Gaafa dubbisnu gaa. Kunis gaafa dubbisnu sagalee gabaabaadha. Gaa. Inni asiin barraa'ee jiru immoo sagalee dheeraadha. Gaafa dubbisnu guu. Kunis sagalee dheeraadha. Shaan, shaan. Kunis sagalee dheeraadha. Lii, lii. Kunis sagalee dheeraadha. Daa, daa jedha. Baay'ee gaariidha. Al tokko isiniin dubbisa. Dhuguu, dhuguu, dhuguu. Bishaan,
bishaan, bishaan, gadaa, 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 galii, galii, galii. Baay'ee gaariidha. Kun maalidha ree? Jechoota gama boodaan sagalee dheeraa qaban. Jechoota gama boodaan sagalee dheeraa qaban jechuun immoo maal jechuudha jennee sagaleen keenya jalqaba irratti kan gabaabbatu ta'ee dhuma irratti immoo sagaleen keenya kan dheeratu yoo ta'e yookiin hafuurri keenya kan dheeratu ta'e jechoonni akkasii jechoota gama boodaan sagalee dheeraa qabanii jechuudha. Akka hin daganne barnoonni keenya ittuma fufee jira. Maal jedha kuni? Jechoota gama boodaan sagalee dheeraa qaban. Irran isinii deebi'aa. Jechoota gama boodaan sagalee dheeraa qaban. Waliin haa dubbisnu. Yeroo. Sagalee kana gaafa walitti fidnu yeroo, yeroo, nuu. Sagalee kana gaafa walitti fidnu danuu, danuu, qii gaafa walitti fidnu liqii, liqii, mee sagalee kana gaafa walitti fidnu jecha maal jedhu arganna? Damee, damee, damee. Baay'ee gaariidha. Kun sagalee gabaabaadha. Gaafa dubbisnu kunis sagalee gabaabaadha. Kunis sagalee gabaabaadha. Kunis sagalee gabaabaadha. Sagalee dheeraa immoo akkamitti dubbisna? Kun sagalee dheeraa. Roo, nuu, qii, mee. Kuni sagalee dheeraadha jechuudha. Sagaleen immoo maal ta'u jenne? Jecha ta'uu jenne. Jechoota kana waliin haa dubbisnu. Yeroo, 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 danuu, danuu, liqii, liqii, damee, damee, damee. Baay'ee gaariidha. Mee kana naa dubbisaame maal jedha? Danuu, danuu. Kunoo yeroo, yeroo, yeroo. Baay'ee gaariidha. Kunoo kana immoo ofii keessanii dubbisaa jechuudha. Kuni akka hojii manaatti sagaloomsaa. Isin immoo maalan bare, maalan hubadhe yuutuubii kanarraa, barnoota kanarraa maalan baraa jira kan jedhu ofii keessanii immoo yaalaan isiniin jedha. Barnoonni nuti har'a waliin baranne jechoota gama boodaan sagalee dheeraa qaban waliin barannee turre. Maarree isinirraa kan eegamu immoo yuutuubii keenya sheer gochuun akkasumas sabiskiraayib gochuun nu bira akka dhaabattan kabajaan isin gaafanna. Hirmaannaan keessan baay'ee murteessaadha. Ammallee hirmaannaan keessan baay'ee sabiskiraayibni keenya dabalaa jira. Maatiin keenya dabalaa jira. Maatiin keenya dabalee jennaan immoo nutillee beekumsa ol isiniif guddisaa deemnaa. Waliin taanee barnoota haa barannu. Dhaamsa keenya isiniin jedhaa. Barnoonni nuti har'a barannee jechoota gama boodaan sagalee dheeraa qaban kan waliin barannee turre. Namoonni barachuu fedha qabdan immoo lakkoofsa asii gadii irratti nu quunnamuu dandeessu. Barnoonni keenya har'aa kana kan fakkaatu ture. Akka barumsa guddaa irraa argattan abdii guddaa qabna. Waan nu dhaggeeffattaniif guddaa galatoomaa isiniin jenna.